Inni joon jaabaaboo takka fidaa. Way faamii koo, thank you G7. Warri hamilee tiyyee gudufaa jira. Haa! Miira keessa galaa jiran sadiin baay'isa guys. Aboo. Wallahi warri hamilee tiyyee gudufe. Maxxuu ilaala jiga. Yaa uummata. Dubbiin jajjabdu. Lolli eegaluu deema. Asilaan akkana beekee gisee. Guys, sadiin baay'isa. Yaa Rabbi yaa. Baga Lolli eegaluu deema. Lolli eegaluu deema. What these people? Lolli eegaluu deema. Lolli sadiin baay'isa guys. Dubbiin jajjabdu. Entertainment. Wallahi giftii babbareedduu takka dhufu jira, mee qoyme. Guys, sadiin baay'isa. Dhumee kun. Maaruu koo ilaali ziga. Faamii koo. Way way way, dumaashiin achi jirti way. Dubbiin jajjabdu taphni amma tana booda. Dumaashii. Akka maqaan qabdu tokkoon naa kan jira ammas mangistii. Haroo 95, thank you bro. Haroo 95. Taphee. Haroo warri harmaa maal si biraa godhaan warri harmaati. Haroo kottu na biraa. Sin dhagahu. Sin dhagahu gurbaa. Sin dhagahu. Waan takka. Sin dhagahu. Faamii koo, thank you habibi kiyya. G7 G7, thank you habibi. G7 fan club. Mallattoo fan clubiidhaa tana hundi keessanuu kanna, because gizeen live seenu gizee hunda zamaanuu dura irratti isinii dhufu. Fan club join member godha. Qureeshiin keessan dura irratti akka isinii dhufu yoo feetan. Waanuma baasaan fardiyyuu mucaa sanii. Fageetti ishee kan jiru. Fuad, thank you. Rahama, welcome. Ishee. Suma faanan jira. Akkanallee jettuun ara. Wallahi wallahi asuttu nama ni feeti ambar qulqulloomina ishee kanaaf ishee falaama. Saafii wallahi ilmoo haadhatii. Aboo osoo na faarsuu nama wajjin an fadhoon faaruu ta'e narraa usu. Sakandii 20 wayaaf. Ara. Lammaffaan. Waa takka hin fidu. Kuno kaalii kiyya galatoon. Join godha, join godha. Qureeshii namni jaalattan join. Yeah. Akkattiin agarsiisa. Bilaal koo, Bilaal koo, warri na feetan mallattoo join tana godhaan agarsiisa. Fan club, fan club kunoo akkattiin agarsiisa akka Khaalid. Banaa. Dubbiin jajjabdu. Waadi dubbiin jajjabdu. Wallaahi hin ta'u. Kun hin ta'u. Abo entertainment family diamond abdee, thank you, hedduu hedduu naa galatooma. Entertainment family tuni mucaa eegee kana hojii block kun godhaani kun entertainment kana. Block. Lallaalee. Qoy, kofla abdee sanii kofala. Machi wallahi machi nattan kaasin machi ish wallahi machi ingiggo. Wayyaa Rabbi wayyaa. Wayyaa Rabbi. Ay, hin taphadhu ani, hin taphadhu. Ee, akka sirra siquu deemu beekte, hin qixaaxamu. Hin qixaaxamu. Taphadhu, ni qixaaxamne. Hin taphadhu ani. Naa galatoom. Kai qixaaxa reefu san naa qixaaxamne. Hin fudhadhu, hin fudhadhu. Nagaa ani si baate wallaahi. Deemee eegaltu malee hin qixaaxamu, hin qixaaxamu. Abadan. Wallaahi hin taphadhu ani. Naa Wallahi qixaaxamu. Bu'aa ofiin. Ee, fixate warri shilingii fixatee mi amma warri doolaaraa gizee dhufu warri shilingii ni deema. Hin fadhu, yoon taphadhe ammaas na moosisan niin beeka. Hin taphadhu, kai naa qixaaxame. Wayii, hedduu nama kofalchiisan gammaa maan moo'in kofla kee kanaan. Mee yoom takka illee moote. Anaa si dhufe gaa. Wallahi machi. Kofali kofla ofirraa baasee. Naasuun irra si naasise tana koflaan ofirraa baasi. Naa qixaaxame qixaaxame. Fe'ameetu keemiyyo. Seera kamitti si qixaata? Tapha naa fudhattu malee hin Zammaan qixaaxamu. olii dhaabdaa. Zammaan olii. Wallahi akka Eertiraa fi Itoophiyaatti akkana cinnee addaafna tapha eegaltu malee hin qixaaxamu. Wallahi billah. Giddiin hin taphadha. Hai. Maaliif? Hin taphadhu. Na jaalatta jaala biraan waan waan na ibsu feetu jira rakkoo bira. Maaliin jaalala si ibsaami? Naa qixaaxamu maanoo. Maal rakkoon ta'e? Zamaanoo naa Galee wallahi yoo na jaalatte natti hima dumaa rakkoon qabu. Siif nu badda. Jaartii namaa. Anjoollee dhiiraa. Dhiira Ilma dhiiraa tana maaliif ijoollee Harargeeti? Jaalalate. Dumaa ishiin irraa dhorkadhu. Eenyu dhiira dhiira hin caalleere. Kai naa qixaaxamu. Dumaa ishiitti hin fiigin miira keessa galti. Nyaata. Naa qixa. Afaanuu na wallaalchiste. Kai naa qixaaxame. Ishi afaan biraa beekti miidhoo deem bochaan afaan baalageen beeku. Afaan akkanaa beeku. ድሮንም ተሸናፊ እንዲህ ነው የሚሮጠው እና ቃለን ሞአማን ከየቱማ ፊጉዳ ያለው አማራጭ ተሸንፈሃል። ለማንኛውም እየመጡ ነው ሰንታቴቲስ ቤተ መንግስት ብረ ገሴ ዴቢቴ ጋ ተሸነፍናን ቆይናፊ ሲገና ሲወጅ ተበዳ Namni kamitti kanatti taphatu wanti ijaa kamitti kan namatti ati gaafa ijoollee namaa affaaffaru san gaafa ijoollee beekaa osoo dhabuu nama didu san. Maal namni kana? Taraatii yaala qixaaxa dideenumaa. Taanuu qixaaxamuu dide daa'immanis qixaaxa biraas jala barree. Samaanuun block na godhe maaliif? Amala nama mo'amaati, by the way. An siifin jira, abshir. Taphadhu. Iyyuu jirti ammas. Mee wallahi jedhe. Iyyuu jirta. Akka keetiitti hin dheessu gaan. ፊት ለፊት ግንባር Tap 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 guys, tap tap miliyoona galchaame. Tap tap kana miliyoona galchaanii bulu. Zamaanu Maal jette? Na adaban. Ogumee qaansi moo. Taphee eegali. Taphee eegali maaliif si adda? Ka duraasa yoom naa qixaaxamte? Ka duraa kun qabisa micoon taphan beekte eessaa dhufte qoy? Usmee uggusa disi moo'ee takka qofa na adabamtee bar. Maal isa gabaree bareedduu. Deem. Best of three qaban. Best of three fi jinnijaan kan beeku uggu sadii uggumee qa best of three jettee uggumee kana taphachisiiste. Micoon taphan beektu isa gabaree qashtii. Uummanni Dhagee. maamee gabareen arrabaa miti. Arrabamtee gabaree bareedduu dhaggeeffadhu. Laal, best of three jechuun tapha sadii keessaa taphan. Tapha sadii keessaa lama yoo ati gizee namoota siifin adabama. Si galee? You understand me? Zammaanoo. Zammaanoo. Akkanatti ija baaftee nan karaakkarini. Annamoo waan beeyneesi miti, at least taphachuu. Wallahi micoottu. Wallahi. Kan naa qixaaxame beeku bakka kan naa qixaaxame fadhu. Kan naa qixaaxame. Kana bar namoota siifin qixaaxama. In fact. Tapha eegalii. Khabar dhiisu. Dhiisu. Dhiisu kan naa qixaaxame. Soddaa kiyya kabajamaa qaalii lubbuu habiibii. Yoo isa kabaje kan naa qixaaxame. Sababaa nama giiftii sii kanneetiin hin qixaaxamneen. Wallaahi billahi. Isaatu fixate. Isaa fixate, hin qabu. Hin qabu. Wallaahi miti. Eegali egaa egaa tapha gizee taphatan gizee qixaaxaman tapha eegalaniiti. Taphachuun fadhu. Wallaahi taphachuun fadhu. Best of three jette geema sadii taphanne yoo akka ati jette sanillee taate. Duba si adabamee best of three. Zammaanoo. Micoon tokko nama goggosti bismillaahi. Ay maal? Obboleessa kiyya rabbi si haa jajjabeessu gaa akkamumatti. Haa. Walla obsallee si haa kennu imaana sabrii rizqii. Wallaahi zammaanoo. Ay maali kanni? Wallaahi onnee nama dhaabba. Walla hedduu nama jaba. Rabbi umrii haa dheeressu. Siif araaramu wallaahi obilla. Wallahi soddaa kiyya mangistii. Us sodaa faarsinii takkaalee geema beeku sababa keetii jibbeema geemuma sanuu. Ana wadu geemaman. Aswaanoo. Eessa dadheena siin dhufee siin wal loluu sumaa wal lola. Maasha Allah. Haroo dandeessa. Maal? Mana adabame. Deemta taaka keeti. Deemta taaka keeti. Hayo. Maali namni kana ati gaafa ijoollee warra affaru tokko nagarre affaraadha wallaahi. Ni affarta. Waa ati affartuu nama waan naa kiyyan deeffadhe jee gangale tokko waan naa kiyyan deeffadhe hin galu. Bara hagiiroo faa nama jalaa fudhatee. Waa isoo gidduu. Silaa maal na qixaatta fakkeenyaaf osoo namooti maal na qixaatta? Tiifoo reefu si jechisi siin jeesanii si jechisiisa. Kami sila? Tiifoo kana kara takka tiifoo jee siin hin jenne. Tiifoo jaanii ganda keessatti. Maal jaanii ree? Deemba maa ishee. Shilingo adda mamiif naan jaasa kun jala dhufe maal na dama shilingii kan iteefi. Nuti warri leencaa fi maarree nu kana ni takka adda mamiif. Qarshii 10 kanneetti adda mamiif na kabajaan hedduu wallahi adda mamiif. Nama buuca san silaa fuudhee mata si kaa'u silaan harkadhe gaanti gammadu sa'a kanatti. Ganaa dhagaye. Fixattee hobbee waliin wajjin hobbee hanga $20,000tti koottu as koottu wandili. Alfa dhugaa. An kana caalaa waan namatti ajajuun fadhu. Giiftii namaatti ajajuun fadhu kana caalaa. Biyya. Naga. Duba shilingi nutti as gubbaa namarra bashinga. Deem shilingii si haa godhu. Shilingo. Sumuni. Intaa ana garaan an gubdu buleessa kiyya. Garaan an gubdu manyanye. Eenyu? Eenyumaan wal lolli jira dhiiroo irra. Ta'a malee rifeensa maali lamaanoo? Ani wal lolli jira koomitii jalatti. Issay maarree maarree jee mucaa kana dhorkan. Abdii kanan si jecha kabaje wallaa isaanti. Achi jira. Ay yoo dhalaan isii heerumtu hin jiran akkamni isan godhan ajjeesuu deema. Hin taphattu gaa maarree maarree akka ijoollee xixiqqoo hin qululli cimnaa daabboo hambifatanii wal garsiifatan sana biratti goggodhatu fa'a. Ayyeekkiin jeeti. Oo namni garuu immoo namni wallaa ajaa'iba qaba. Akkin Hin jeeti. taphattu gaa maarree maarree jaala jala dhufee na aarsuu fi bara nama aarutti hin jiran. What is people? Naariniiti kiin jeeti zamaanoo. Oh. Naafillee na dabamini. Asaanti akkan na yaaminan. Lumoonu naan jin zammii ምናምን እንጂ na yaam akka ilmoo namatti akka ijoolleen na yaamtutti. Zammiyyee. Wayyee raassu. Zaa. Oh. Akkin jeeti. Naafillee na dabamini. Ifadhu galatoomi geemii duraa si biratti hin taphadhe hin taphadhee hin deemee galatoomi. Seenaa dharree yeroo jalqabaatiif. Seenaadha. Akka lolloltee fuuf nama jettee nama ariitu kanaan silaanillee hin deebi'u garuu hin hafu sirraayii nagaan ture amboo of hin deema. Nagaatti. Sawa. Nagaatti makaddaa hojii jira. Nagaatti hawwiidhaan halaala kajeelaa jiraadhu. Anaan taka garaa gubdumeen irraa gabbuu hin dhaqqabadhu. Arga. Fageenya Argaa nama qalama qabu. malee. Dantaateet jiraachuuf jinni maaltu naan kenna. Tiyya sanii dhufti gaaf tokko inshaallah. Eessa leetti? Nasiiba. Namni nasiibaa wal caala. Waliin hafsisuun tun gaarii miti garuu. Maashaallah. Jara keenya. Haa waan jettuun beeka yaa Hussein ofii. Haala hamaa keessa jira. Warri koomantii jalatti. Inshaallah wallahi qalbii kan nama cabsuun maali? Anaafu mi jaartiin tiyya seerti ko as jala hin jirtu. Osoo ishiin jirtu kana meessi jirti mee naa barbaada as jala. Wallahi. Inshaallah wallahi. Ah way way awona jajjabeessu jirta mooraalii. Wallahi na jajjabeessaa jiran. Mee tap tap godha mee takka 1,000,000 seenu la nama 40,000 fi taraa takka takka amma namni 555 kun taraa 10 10 yoo tuytan 1,000,000 ni seena amma tap tapiin kun. Tap tapiin kun gizee miliyoona seene anis akkasittiin kabajaan isinirraa gad darbamaa jechuudha. Nin dhiqama. Hagasuu dubara babbareedaan nuuf fidaa qaba. Dubran jee ammas natti ergi dhiirti waliif teenya wallaahi. Argaa dhiiraa. Abdattuu warri komentii jalatti abdii shoo abdattuu jettan. Maal naa godhe dhiirti maal naa gooti? Areeda. Sartu. Salaamu alaikum zamaanoo keenya qashtii. Waalaikum salaam saartuu teenya qashtii akkami? Akkam jirtu ilma adeeraa nagee qabdaa fayyaadha. Fayyaa alhamdulillah. Duuba maa akkana jigaalchifte intala jira. Wallahi zamaanoo keenya hedduun si dinqisiifadha hedduun si jaaladha hedduun si kabaja. Galatame anilleen akkasumatti. Mana kee kana yeroo hedduu seenuu hawwagaa carraan harkanne. Galatame. Amma na seentee jirta ol dafi. Galatoomi hedduu takka ulfaadhu galatoomi alaraas naaf jiraadhu urmii dheeradhu. Aamin aamin. Galatame wallahi. Naqaanyeessite duuba akkamitti Hin wal babbadinii nama nu bohaarsu hin qabnu siin bohaarraa fayyaa nu ta'e urmii nu dheeradhu inshaallah yeroo gabaabdutti dumaashee hojii rabbi irra si haa fidu. Aamin wallahi yaa ah miskiinuma akkuma rabbi naa fide wallahi aamin. Sanittuu anaa roorroon nu dhagaamte du'a hin goote. Wallahi anaa roorroon nu dhagaamte du'a hin Amaanoo keenya akkaan jeessi ibsu hin qabu hedduu takka galatoome Thank you. Urmii dheeradhu. Thank you. Wallahi jechaan si ibsu hin qabu hedduu takka ulfaadhu thank you so much nuuf jiraadhu siin boonna yoomiyyuu. Galatoomi saartuyyee bareedduutu hedduun si kabajaan hedduun sin jaaladha. Ayyee nan buusi xiqqoo asumaan ta'a. Hayyee hayyee. Thank you. Ayyee ulfaadhu.